Rabbiin garuu garuu wanni nama ajaa'ibu mucaan kun Itoophiyaa taa'e haadha koo nan kan dhukkubfate haadha. Fayyaan kan Rabbiiti. Dhukkuba na ajjeesu na qabe. Garuu guyyaa malee hin du'amu. Rabbiin akka godhe godhee sababa godhee na hambiseera. Itoophiyaa taa'ee fayyaa qaba. Natti qoosee qishinaa natti godhee na arrabsee na xiqqeesse. Rabbiin immoo isa Itoophiyaadhaa Dubaayin fide dhukkubsee ana Kaayiroodhaa fide fayyisee mana koo isa ciibsee mooqaa harka kootiin akkan obaasu na gochuu isaatiif yaa Rabbi galanni kee hin badin. Hundaa hundaa akkanatti natti fidi. Hundaa kan nama gargaaru Rabbi naa godhu. Eeyyee. Tokko tokkoon keetiin yoo sirratti illee nabi ilmoo keetti naa badarba. Innis wallaahi. Ragaa fidi naan jette uummanni kun. Fidi ragaa dhukkuba keetii naan jette. Ragaa fidee jennaan kijiba naan jette. Mana hakimii kottaa dhaqaa hojii ilaalaa jennaan hin dhabnu hin sobdaati naan jette. Nan zulumame warri gurri keessan dhagahe warri arrabni keessan dubbate yaa Rabbi narratti hin dhiisin. Yaa Rabbi narratti hin dhiisin. Tola oolee jennaan bineensa na godhe uummanni. Wallaahi isin hin dhiisu. Isin qofatti immoo miti ofitti. Kaanaadaadha qabu na yaalchisee na hambisa yoo maallaqni nama hambise. Birrii koo naa fuudhaati naa kennaa dhaqee yaalamee dhufa gargaarsa namaan barbaadu jennaan namni hundi gurra natti cufate. Rabbiin man rabbiin isinitti haa cufatu isinittis. Yaa ulamaa keenya jedhee kadhadhe. Nama meeqa kadhadhee dhabe. Rabbi Raamadaana dhufuun nan gahin yoon afootu jedheen jedhe. Nan dide dideen viidiyoo hojjedhee lafa kaa'ee Raamadaanatti gale. Hunda namaatti ammas dhiifama godheera. Yeroo dhukkubaa sana warra duula natti bane hin soba maallaqa nyaachuuf naan jedhan. Ani koo akkan itti of beekutti yaa uummata koo kaleessa isiniifan hojjetaa ture. Nan rakkadhe. Ilmaan koo waan ittiin hojjedhee jiraachuu fadhu nabe. Rakkina keessan jira. Mee na cunqursaati. Wama ta'e na godhaati. Hojii tokko harka kaa'aa jechuu haqan qabu ani. Isuma dhuguma. Namni naan godhu immoo namni na jaallatu sooressi tokko hin dhabama. Sooressa tokko rabbi naan buusu yoon viidiyoo gabaabaa yaa ummato biyya baqaa keessan jira biyyi baqaas naan taane nan rakkadhe ilmaan hin qaba yoo dandeessan wama ta'e wayina cunqursaati waa naa godhaa jennaan namichi tokko koo lafumaa ta'ee daggafara kun amaara daggafara kun jedhee dub viidiyoo waraabee mana yoonii maanyaatti 7 miiliyoona gargaarame. Maaltu na kijibsiisa? Hawaasa na jaallatu qaba. Lamaan ni nyaa'u yeroo waa dubbattan inni kootii darbeera. Yoo du'aan ol ka'e yoo du'aan ol ka'e rabbi raajii mujizaadha. Bakka du'aa sanaan du'a malee an dhiifama godhu. Ciniinee isin qabe fuuldura rabbiitti dhaabannee wal gaafanna. Kan dhukkubas namarra kaa'u rabbi. Kan fayyaas nama godhu rabbi. Yaa Rabbi duniyaa irratti na agarsiisi. Yaa Rabbi aakiraa fuuldura keettis haqa koo irraa naa fuudhi tokko tokko. Jabaadhaa sagadaa toobadhaa hojjedhaa. Namoonni tokko tokko mahayyimiin yookiin qaraane tarii nama mahayyimii gaafatte ta'a. Ati dhiifama gaafadhu malee inni dhiifama sii godhus dhiisus ati ofirraa fixxeetta. Yalla moota akkana. Hin jiru. Waan akkasii hin jiru. Ulamaa ta'een sitti hima. Ulamaa kee ta'een sitti hima dhaggeeffadhu waraabbadhu bakka barbaadde meeshee akkana jedhe naa fidi. Haqni koo anaaf an harka jira. Haqa koo qofatti hin balleessine. Haadha koo hin dhiibne qabrii keessatti. Dhukkuba an dhukkubfadheef utuman sobe ana sobe miti. Haati koo qabriitti nan abbaan koo qabriitti nan hadiisa bakka jarri dhufanii fudhatanii dhufanii hin beeku an. Ati dhiifama gaafadhu malee nama zollomte. Yoo inni dhiifama gochuu didas rabbi dhiifamichan fudhata. Rabbi haqa kee sirka kaa'e. Ittiin galu jedhe. Nama ati arrabsite, nama ati zollomte, nama ati xiqqeessite, nama ati itti taphatte. An keessa hin galu achumatti dhiifama gaafadhu natti kottu jedhe rabbi. Malee ati dhiifama gaafadhuuti yoo inni dide ana abshir rakkoo qabu hin jenne rabbi. Haqqii koo anaaf kenne rabbi. Haqqii koo ana qofaaf kenne. Rabbi bakka koo ba'ee dhiifama si gochuu hin danda'u. Jedhe ofii isaatiin jedhe. Achumatti fixadhaa jedhe haqqii oli. Haqa namaatiin natti hin dhufinaa. Haqqii namaa abbicha malee jedhe an keessan galu. Nan sobee Ustaaz Saabit. Akkasii moo akkasii hunda hoggore na dhaaba. Keessa rabbiin gala. Akkasi. Akkasitti qofa qabaadhaati. Ayizosh. Bareechaa sadaqaa kennadhaa. Maaliif? An hojii keessan khayrii irraan fudha. Nan ga'u khayrii nan hojjetadhe biyya duniyaatti. Jannata galuun barbaada. Nabiyyii koo alayhi salaatu salaam. Ati asitti na laalta miti? Kanaan dura baana siin jedhe. Jara Jawaar, Dr. Abiy, jara Jaal Marroo minaamin minaamin. Darajaa sana keessa na barbaada nan diddaniittu miti biyya duniyaatti. Ollaan Nabi Muhammad hin kajeela gaa maal jettu akiraatti immoo. Ollaa isaanii hin kajeela. Sadi lafatti kan na laaltu ollaa isaaniitti of arguun barbaada yaa Rabbi. Mubee waanan jedhuun qabaan tokko na dhaggeeffata dura rabbii salaamu Jedhu. alaikum. Waalaikum assalaam. Namni kana dura qalbii kan kee cabse akka jiru ati qalbii cabuudhaan immoo namoonni qalbii si wajjin caban baay'een akka jiran hin dagatin yeroo tokko tokko. Namni gaafa si jala taa'ee Beeka. dhaggeeffatu dubbatu. Dhugaadha. Baay'ee garaan nama waadama si jala. Dubbii kee qofa miti gochi nama irratti ta'u tokko tokko addi obsa nama fudhachiisa sii gala miti. Obsa kana maa dhabdaa siin hin jennu. Erga obsa dhabde garuu dubbiin ati dubbattu immoo garaa nu madeessa wallaahi waa tokko sii gochuu dadhabnullee sagalee nama namaa ta'ee illee sagalee Obboleessoo dhagahaa. wallaahi ani machuun barbaanne. Gurbaatu dawwalee akkuma namaa gaafachuu jennaani. Abootu naa jedhee jedhee boo'e. Wallaahi siin jedhu hin jedheeni. Akkuma kana laa. Waa dhossuun beeku. Waa'ee birrii keetii uummata irratti si ibsuun barbaadan jedheen. Akkaataa fayyaa keetii uummatatti naa himi. Bor immoo hin gatame jedhanii na yaabuun jedheen. Hin gatame jedhanii iyyu. An birrii kee barbaade fiduu nan danda'a. Bor immoo birrii isaa nyaachuu jedhee akkana jedhe jedhu adaraa. Kottuuti birrii keetti hin bu'amne uummata irratti sitti himaa jennaan. Rabbii jedhee ati obboleessa kootu jedhee boo'e. Maa inni dhiifama naa godhii jedhe. Wallaahi hin godhuun jedheen. Maal maa? Ana Amma dhukkubsi? Rabbi kanan dhukkubsi. siin jechuu kanan siin jechuu barbaade waa biraati. Kaleessa sagalee siif ta'uun namarraa eegamu namni sagalee sii ta'eeraa hin taane inni kun dhugaa dhibbatti dhugaadha sii galamti. Garuu namni utuu sii ta'uu barbaadu yoo sii ta'ellee humna hin qabaannetu jira. Utuu sii ta'uu barbaannu utuu sii ta'uudhaa dandeettii qabaanne hadha guyyaa tokkotti akka sagalee sii ta'amutu gochuu barbaannu gochuu hin dandeenye garuu. Namoonni akkas akkasiillee si jala ta'anii gaafa dhaggeeffatan an amma jiraachuu kan koo natti hin tolu. Nan jira tiiktookii irras nan jira nan laalam garuu bu'aa wayii buusuu hin danda'u gaa. Natti hin tolu jechuudha wanta tokko gochuu hin dandeenye gaafa sanan kaleessa. Si galee namoonni si jala taa'anii dhaggeeffatan kun hundi isaaniiyyuu immoo tokko hin galaa tokko hin ba'a tokko hin galaa tokko hin ba'a. Isa si jaallatu bara inni si jala dhufee si galee laraaru jechuudha. Haasuma taasaa hartu kana. Innas si jala taa'ee dhaggeeffataa kun hundi isaa garaan isaa gubataadha dhugaa rabbii. Kanaaf hundi namaayyuu kaleessa waan godhetti yoo gaabbeera ta'e an wantan siin jedhu jechuudha. Hundi namaa gaabbee dhufee yoo nama si gaafate kana. Laal nama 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 namaa ta'u namni namaa waa ta'u namarraa waa hin eegu. Silas namarraa waa eegdeetii miti kun sii galaa ramti. Rabbiin biraa miindacha barbaadde kan sana caalu argachuudhaa deemtaa jechuudha. Yoo dhiifteetiif nama kana. Wallaalaa woma fedhe borillee siin jedha bar hadhaati gargaarteennaan kaleessa na gargaareera jedhee hin dhiisu isa kana beeki. Isa kana jedhi utuu dhiisuu fi sii danda'amennaan dhiiftee fi nutti tola yoo dhiisuu hin dandeenye garuu waan garaan nama waadu kana gaafa dhaga'u natti hin tolu dhugaa. Habibi wallaahi ustaz Sabitiin baay'een jaalladha baay'een kabaja nama kabajamaaf jaallatamaadha. Haala haadhi isaanis haala maaliinis amma ergaa ciccimaa dabarsanii kaanii garaa koon na dide takkaa garaan jabaadhu ilma namaattan wallaahi ilmi namaa ilma namaatiif hin boo'an si galee bineensan ta'e si galee garaan na dide bakka an jaalladhee tun maraadhu maraadhu naan jedha yeroo yeroo sana yaadadhu wallaahi jaalladhee miti jara keenya yeroo yeroo sana yaadadhu wallaahi maraattu maraadhu maraadhu naan jedha namni waa hin na yaadachiisuuf wallaahi dhufee dhufe na tutuqe. Maraadhu maraadhu mee yaadadhaa mee warra na jaallattanu yaadadha yeroon dabarse sana yeroon bineensatti ta'e yeroo silaa manni asii achii baname obboleessa keenya nu jalaa dhukkubbate anaa dhukkubu jedhamee du'aa innaa kadhatamuu qabutti bineensan godhame jara keenya bineensa ummanni garaa gubate wallaahi dubartii gadi baatee boosse. Dubartii anaa jecha xiqqaatte. Dubartii tanaa jecha saree taate. Haadha isii tarraffame. Haadha koo deessee ummataa na kennite. Kanan takkaa waan ani ummataa godhe isiidhaa godhee hin beekne qabrii keessatti na jalaa xiqqaatte. Haadha isaa qabrii keessaa baafnee naan jedhani. Zinaatti hojjennee deebisaa irra naan jedhani. Wallaahi billaahi gurra keessattu dhaga'e. Haadha Mubaarak Musammaa qabrii keessaa baafnee baafnee zinaatti hojjennee hojjennee deebisaa irra naan jedhani. Haadha na deessee uummataa na kennitetu xiqqaatti sababii kooti. Wallaahi kanaaf laa hawla walaa quwwata illaa billah. Asirratti namoota wanneen siin jechuu barbaadu wallaahi ati dhuguma wanni alhamdulillah jechuu qabdu kan rabbiin harka namaatiin otoo si hin fayyisin rabbiin fedhii ofiitiin si fayyisee si mokkoree si agarsiisee waan fedheen jedhee siluma immoo quraanaan ولنبلونكم والله isin mokkorra بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين jedha. Ilmoo isin jalaa ajjeefne, qabeenya isin jalaa mancaafne, biqila keessa isin jalaa goggosine, waan hedduu dhukkubaan isin mokkorsaa garuu macarrashaa irratti وبشر الصابرين jedha. Warra sabareef gammachiisiidha Rabbiin Quraanaan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeroo gorsu. Kana qofa miti. Awfiin garuu jedhan awfii kan itti namaa jechuudhaa fi kan jaallatamaan ofii inni gaariin عند المقدرة jedhan yeroo dandeettii qabdu yeroo ati sila tabaloon kana saabetiin kana waa gochuu danda'u.